Harka fuune kabajamtoota jaalatamtoota maatii jaalala akkam jirtu nagaa jirtanii nageenyi keenya bakka jirtanii lafa jirtanitti biraa akka qabu jecha keessan nagaadha miti nutis nagaa jirra isinis baga nagaa fayyaa taatanii yeroo isaa kana nagaadha niidanii dukkana barii kana baga nagaadha niidanii isin jira baga mooyyuu bataqii gannaa baatanii bookaa biraa nagaadha nagartan kabajamtoota fi jaalatamtoota uummata Oromoo akkam jirtu uummata qashtii jirtu nutis nagaa keenya jirra fayyaa keenya jirra akkamii ayyaanni masqalaa maal fakkaata? Kaleessa baga jala bultii ayyaana masqalaa yookaan ayyaana gubaatiin sin ga'e isiniin jedhee ture. Har'a immoo guyyaa Oromoon nyaata aadaa qabuu fi sirna gadaa keessatti masqalaa keessatti itti fayyadamudha. Guyyaan har'aa kuni guyyaa waa hundi yeecha ittiin nyaachifamu. Guyyaa akkasuma immoo loon tana dura marga qaraa dheedanii hin beekne duras qaraa dheedatuma turanii marga ganna kana nu dhoodhonni margamaa bahe loon irraan dhoogamne dheedudha. Waa hunda ufa jechuudha guyyaan irraa birraadha waan ta'eef birraan bari'ee jira. Baga nagaan birraa geechaniin siniin jira. Baluunis har'a haadha siinqee fakkaattee dhuftee turte. Mee kanaaf garbashiitti isin dabarsee waan ishiin jettu waliin dhageenye walitti deebinaa ayyaana waggaatiif maal akka qopheessite baluun mee nutti aantu egaa. Ashama harka bunni maatii keenya nagaa baqqee isin fataafam jirtu nuti nagaa jirraa kananna waqafaa ta'u sinisa kan nagaa taata waaqayyo irraa abdii qabna egaa jirra jirtu sinin jenna maatii keenya. Akkasuma amantoota hordoftoota amantaa kiristaanaa kan biyya keessas biyya ambaas jirtan ta'ee hunduma keessanuu baga ayyaana daamaraa yookiin ayyaana masqalaa argamu kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baga isiniin ga'ee isiniin jenna. Biyya kamuu kan jirtan ta'ee hordoftoota kiristaanaa mara keessanuu iyyuu akkasuma baga boogaa birraatti baatanii baga walumaan baanee isiniin jenna. Akkamii ayyaanni masqalaa maal fakkaata? Egaa ayyaana qaamni ture qaamerraa masqala darbine masqalli immoo mootii ayyaanaa jedha Oromoon keenya. Egaa ayyaanni masqala maaltu wallaala? Masqalli mootii ayyaanaa goobee hojii. Akkasii egaa har'a nutis immoo sadi taane yookiin galanni waqqafaa ta'u egaa baay'ee tokko dassi kan nama jedhu kun mucaan keenya illee amma guddateen wajjin dhufee sadaffaan wajjin dhufee jira. Egaa galanni waqqafaa ta'u isiniin jenna simbira ayyaanni maal fakkaata? Nu biratti immoo haala gaariin dabarsaa irraa inoo kaasu jennee nama sadi ta'anii dabarsaa jirra. Duraan kaasuun adda isaa dabarsaa. Amma immoo nama lama ofitti dabalee jira. Egaa kaasu immoo maaltu sitti dhagahamee nu lamaan sitti dabalamuu keeti. Duraan egaa waggaa baay'ee ta'uu baatu adda isaa dabarsaa ture jechuudha. Adda jechuun maatii wajjinis ta'ee adda isaatis dabarseetuma ture. Egaa amma immoo sadi taane wagguma tokkotti sadi taaneef ni galanna waqqafaa ta'u. Egaa mee akkamii gammachuu immoo gaddamoo maaltu sitti dhagahame? Galatoomne jechaa baluudhani. Kanaaf baay'ee natti tola. Maaliif yaa'u namni tokko ta'ee dhalatee akkasuma immoo baay'achaa deema. Egaa baay'atee immoo erga tokko ta'e immoo gara lamaatti darbaa lamarraa gara sadiitti darbaa. Kanaaf waaqayyo hunda kanaan ga'e waaqayyo haa galatoomne jechaa. Rabbi kanaan ga'e. Kanaaf ani gammachuu guddaa natti dhagahama. Maaliif waggaa irraa yoo ta'an kophaa koon jira maatii biraan tan dabarsaa ture. Har'a immoo gooftaan haa galatoomu mana kottan dabarsaa jira. Kanaaf walumaa galatti gammachuu guddaatu natti dhagahama. Waggaa lamaan dhufutti immoo Rabbi jedhe immoo isa daffu yookaan inni raffu natti fakkaata. Kanaaf mee waan baluun jettu baluu wajjin mari'anna kan isaa rabbachiin nu haa ga'u. Kanaaf ammaa fi baay'ee gammachuu guddaatu natti dhagahama jechuudha. Ayyaanni masqalaa kun immoo ayyaana baay'ee bareeda baay'ee bayeessadha. Yaa'u kana qabu natti tola jechuudha. Egaa gaarii egaa nulli baay'ee das nu jedhe ka baabaa hojii sitti dabalamuu keenya baay'ee tokko das nu jedhamu egaa. Ati immoo waggaa lamaan irraa kana waggaa irraa yoo ta'an biyya abbaa arta akkam biyya abbaatti maal dabarsaa turtan haala kanaan dabarsaa turtan immoo maal fakkaata biyya abbaa maaltu jira? Biyya abbaatti egaa akkuma beekamu
haala kanaanis osoo hin taane nuti baay'een keenya jechuudha hin beekna hojiin dabarsina ayyaanas ta'e waan hundaa gaddas gammachuus keenya hojumaan darba waan ta'eef haala kanaan nuti ani biyya baasitti guyyaa tokko ayyaana kabajee hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf ayyaana kabajee hin beeku ayyaanni kiyya bakka bilbila irraan garuu baay'ee tokko dasa nama jala dhugaa dubbachuudhaaf malee hin kabajne egaa galata waaqaa baran ammoo kinu mucaa kiyya sammaddee akkasumas immoo kaasuus taanee mana keenyatti gammachuu addaatiin dabarsaa irraa kinu tsaadiqiinis qophaa'ee saballisiin jira egaa maaddiin qophaa'ee jira bunnis immoo dafee jira egaa dafaa jira jechuudha bunnis waan hunduu qophaa'ee jira. Nyaanni guyyaa irraa ture nyaata baay'ee namatti tolu ture haa ta'u immoo guyyaadha kalee calleessinii jedheetin ture guyyaan irraa kun akkuma beektanii warroonni amantaa kiristaanaa hordoftan guyyaan irraa kun guyyaa jimaatati guyyaa soomidha jechuudha. Kanaaf sababa saniif silaa har'a yoo ta'an mijuun aannan elemtuudhaan dhiyaatetti elemtuu maaltu jira miti elemtuun duraan ture gaadiitu jira adammaa fe'umaadha yookaan immoo qarqabaadhaan gaadiatu isaa amma laastikiitti elmamaa duraan elemtuu qabeetu jira qabeen gosa baay'eedha qabee guddaa qabee xiqqaa jedhu qabeen guyyaa irraa mijuun ittiin bahu yookaan immoo qincee wajjin ittiin dhiyaatu gaadii wajjin qabee kophaati qabee guddaadha qabee baay'ee guddaadha kanaaf yoo isaan qabee san dhiyeechitee haati manaa fiddee dhufte Oromoon waan jedhu qaba jecha wayii jira jecha sanis sirmuluu beekuu baadhu hama wayii waa xiqqoo nan beeka baay'ee jecha baay'eessa wayii ta'e. Irraan biyyaa. Beektaa hin argata. Anu beeku waan. Maanguddoon mana keessa hin jiru. Maanguddoonni mana keenya homa jira jiraachuuf ani raafadheen jira wanna jira san hin beeku. Maarree. Irraan jedhe. Yoo aannani qabatanii dhufanii mijuun dhiyaatee nyaanni nyaatamee erga ka'ee booda aannani dhiyaata. Maaddiin nyaatamee ta'u ka'ee maaddiin oduu achirraa ka'een waan jedhamu wayiiti jira. Mee namoonni beektan jirtu namoonni naa jettan. Koomentii jalatti naa barreessaa. Anis immoo yoo kanan beeku nan jedhaa. Noorisawaan badeessa guddaa jabbii furdoo bobbaasii buusa godaanii suuta qubaddu akkas jedhanetti fakkaate garuu baay'ee illee harkaa badee jira duraanii maanguddoonni injichaa turanii harkaa babbadeema mee walitti qaqqabee tanan isiniif jira kanaaf ijaaf qalbii irraa naan bisa. Kanuma hin taane. Baay'eetu ture harkaa badde qaba. Tananuu nan beeka. Mee jedhi qaba. Atu jettee nama tamaan gara beekare. Laal waan ani jedhu narratti eeggattee jechuu barbaaddeeti. Kanaaf dhugaan harka babbade baay'een beekan ture. Ishee waan gisee masqala yaadannoo natti yaadattu bakka wanta inni irraaffanne kanatu na mudatee kan jettu dooyee irratti batalee dooyee hin deemtu. Dooyee deemtanii wanta si mudatame dooyee irratti dooyee jechuun halkan deemama akka naannoo keenyatti halkanii jechuudha. Aga bariisitti deemaa turtumeera. Baay'ee bareessa laafina ta'e gaafatte malee galatoomii yaadallee uummata keenyatti guyyaan har'a guyyaa ayyaanaatti namni guyyaa gammachuu qaba. Kanaaf ani dooyee deemee yeroo tokko baay'inee deemnee ijoollee hiriyootaa baay'eetu jira. Biyyaansi nama 10 nama 15 waliin taanee deemna. Akka carraa taanee oduu deemnu dololloo wayiitu jira. Dololloo wayiitu jira. Dololloon ce'amtu wayiitu jira. Amma dololloo sanii bishaatti keessa jira. Mudannoo addaati jechuudha. Amma dololloo san keessa ofuma deemu ijoolleen immoo dargaggeeyyee nuunatti jiran ijoollee gurguddoon baay'eetu jira. Amma dololloo sun bishaan qaba. Ijoolleen nu ariitee naan gara ol bal'aa saniin lafti diriiraadhaa gara bal'aa saniirra seenuura jedhee tanan ani gara dhiphoo takkaan nanaaf mucaa wayiiti. Ijoolleen nu ari'anii baay'ee birrii sanurraa fudhachuudhaaf jechuudha. Itti gaa'ela jira gara keessa. Guyyaadha moo sina? Halkan mana gara sa'aatii 5 akkas. Amma dololloo san jechuudha.
Gara bishaan bal'aa sanitti ol gorre keessa sin buunu ture. Utaaluufi muddamni namsee waan ta'eef silaa akkuma lafa diriiraa kana seenee itti gaseenne bishaan akkasumatti itti gadi. Waan mudhii kana gadi akkasumatti itti gadi bali. Yaa moobaayiliin hin jiru garuu boottii wajjin bishaan boottii guutee fiiguu dadhabee na keessa ol nam'e jechuudha bishaan boottii jecha. Ijoolleen baay'een yeroo akkasumatti illee fiigeen jalaa ba'e. Birrii situ baata? Birrii anaa miti birrii nama harka biraa harka jira. Incis ture maal akka Akkam teessisanii bishaan. Lakki jara jalaayyuu maaf iddoo wal Midhaan jira garuu midhaan keessa seenee ciisuu hin dandeenya maaliif ijoolleen kun waan kaataa waan ta'eef yaa nusi kan nafsee fiidaa. kan nafsee kaachaa lungu dokaachaa bishaanitti ba'ee bishaan Maalatti lallabatiin? bakka beektaa wasan lubbuudha waan ta'eef baay'ee fiinu Lakki beektaa natti maal nama lallabatiin? jalaas baay'ee fiinu beektaa jechuun ijoolleen dargaggeessa namoota gurguddoo waan ta'aniif nurraa fudhachuu keessatti nurraa birrii waa fudhachuu barbaadanii jechuun xiqqoo waan ta'aniif jalaa fiine inni biraa immoo yeroo tokko magaalaa deemne magaalaa Dooyee deemna. Dooyee doo jennu duriyyee magaalaadhaa duriyyee jedhamaa miiree immoo san duriyyee naan ijoollee magaalaa warra mataa firiizii maru kana. Sinis duriyyoo. Birrii nurraa fudhachuudhaaf isaanis mari'anii dargaggeessa gurguddaa kana wajjin deemne. Amma ijoolleen dargaggeessa sun likkiin qabanii nu ari'an gar malee. Masaan nu ari'an ani xiqqaadha waan ta'eef nagatanii fiiguu hundi isaaniitu. Ani macaan dubbattafe. Ati maa qimii keetii ol deemta? Fiiguu dadha jarri tokko nama guddaa wayiiti amma maqaa isaa dhabuun barbaadu. Amma nama guddaa jechuudha amma. Waan akkanatti ilaaluu dandeenye fiigu gini andanyaa nama kudha wayii keessa andanyaa jira namni sun. Nafsee yaabbii Maqaa isaa dhabuun barbaadu ara maaliif amma ofitti gadda yookaan immoo ofitti kolfa waan ta'eef kanaaf mudannoon yeroo ayyaana masqalaatti ani dabarse mudannoo baay'eedha. Kanaaf mudannoota keessaa immoo kanneen yoo isinitti hime hin gaafannee tanan yaada. Kanaaf immoo ati mee mudannoo wayii qabda moo kan? Mudannoon kiyyaan yookaan dooyeen deemu dubartiidha waan ta'e. Dubartii deema nama keessa. Egaa ani mudannoo waggaa dubbisuudhaaf anillee nan qabaa ture. Yeroo xinnoo taanee nutis kan beeknu akkanatti yaadni nuuf hin galle yeroo sanitti dooyee jechuun des nu jette nutis hin deemna. Nama sadii taanee deemna nuti shamarran jechuudha hiriyoota koo wajjin achi deemnee kan deemne nuti qaama keessa deemne ka. Gahee keessa deemne maal goona? Birrii kan amma nu kennan mandara sadii nutis nama sadii mandaras nuti kan deemnu nama sadii. Gidduma keessa jechuudha. Itti deemaa bullee ammas mana tokko gisee shan itti deeminu. Dooyee masaa. Fagaachuu hin dandeenyu waan ta'eef gisee shan itti deemina. Guyyaa kanatti achi maanguddootu jira gibbii sanii. Manama nuti dooyee jennee ammas shanaffaatti deemnee yoo hannu iyyuu nooree annasi. Gadi garagara lafiin bineensa xarii jala jira. Bineensa xarii jala jira. Bineensa ooo jedhu irra yaade qabu. Bakka wanta taanillee hin beeku. Hin kuftanii iyyaa miti iyyinee jennee nuti kaffeen nu faarma amul garuu bineensuma iyyuu see. Namni isinitti yuusin amnees rakkeche. Namni maal ta'utu yuusaa? Isin sodaachisuudha akka carraa ta'e. Bineensuma kasaroonni ariite. Innaa kanaas hin jira mudannoon kiyya garuu dhugaa bakka na ajaa'iba maal dooyee deemne garuu mana tokko gisee shan itti deemne ammas itti deemne riba kaasna ammas itti deemne riba kaasna innaa kana amma immoo bakka dooyee kiyyaa baabaa kiyyatu deema. Waggaa irraa dooyee naan jira innillee. Inni fas bira mana kee dhufan. Amma waa'ee dooyee tokko meerraa nu jedhaasi. Hai silaa amma waa'ee dooyee kophaanee jechuun barbaanne. Kophaa miti silaa dooyeen nama wajjin jedhama ture. Kanaaf kan namni jalaa qabus hin jiru kophaas jennee. Sinii qabna. Beektani. Hin qabna. Beektanii jalaan jettanii. Kanaaf beektanii jalaan jettanii. Kanaaf gobe gobiloo goba ahare gobe maskala moti way gobe maskala matuwalala goba ahare gobe maskala moti ayana goba ahare kana kino Dia kaman? enggak malu tabakkan ana cara ma yatis shagal Jangan itu saya nak gapakan. insar mo ini duriye tahu aja sarme inje dare baba
Naafileet. Naafilee. Magaasaa namni kan miidiyaa irratti warri miidiyaa yoo magaasaa baasanii mucaa Baasanii keenya hin himaa. hin baasne hundi. Nama baay'eetu baasee. Naa. Egaa kana fakkaataan illee iddoo tokko irraa si jiru. Jechuu barbaadde jedhanii natti tola. Maala dhumee koo irraa fudhee. Lakkee baafate. Jirti ati loonii mana jirti baatee birrii nuurti faayanii yookaan. Ati nu jedhi silaan Jedhi beektaa. kaa jedhi kaa. Maati ijee aaree baafaa? Jirti ati loonii mana jirti jecha birrii nuurti. Isinii kenna birrii jedhu nafaasitu? Sana jecha kennaan jirtu waan Nan kenna. kenneef. Nan kenna. Innaa akkasii kabajamtoota fi jaalatamtoota keenyaa yaadallee isinitti hin baay'ifnu. Kanaaf daabboolleen qophaa'ee jira. Nu daadhiilleen qophaa'ee jira. Baruun akka carraa taatee muddamtee burcuqqoo osoo nuuf fidin teesse. Kanaaf haa nyaannu haa dhugnu isiniin jenna. Nyaata aadaa Oromoo immoo baluu. Nyaanni aadaa Oromootis akkuma beekamu ni jira. Masqala irratti yeroo baay'ee kan nyaatamu akka naannoo keenyatti yeroo kana nu biraatti hin beeku. Goommanaa fi Inni kaleessa irratti Kaleessa masqalaati kan. Har'a kan nyaatu qincee. har'a qeenceedha. Egaa akkuma beekamu har'a tsooma ta'e guyyaa Jumaati har'a tsooma. Guyyaa nyaatanii guyyaa sirbanii guyyaa taphatanii guyyaan irraa. Guyyaa sirbaa guyyaa nyaataa Nyaanni gaarra nyaatuma aadaati. akkanumaatti Haa malee guyyaan tsoomii ta'ee homaa gochuu hin dandeenye egaa maal gochuu dandeenya? Kanaaf guyyaan isin haa kiifte guyyaan nu haa kiiftu isiniin jenna. Kanaaf ayyaanni masqalaa immoo ayyaana kabajaa, ayyaana jaalalaa, ayyaana hunda keenyaaf, ayyaana milkii nuuf haa ta'u, ayyaana bara kana bara nagaatti nu jijjiiru hunda keenyaaf kan dhalate kan guddatu, kan dhukkubsate kan maarramu, kan biyya ormaatti rakkachaa jiran nagaan biyya ofiitti akka galan, kan yaadan immoo galmaan akka gahan. Ayyaana masqalaa akka nuuf ta'u abdii qabna. Kanaaf akkuma galeecha isiniin jedhe warra Finfinneetti ol agarra. Kanaaf reessa deemuun keenyas hin oolu natti fakkaata. Itti yaadaa jira waaqayyo achi nu ga'e. Kanaaf warroonni warra Finfinnee deemtan reessa warra deemtan yaa'u namoonni baay'een jiraachuu dandeessu. Kanaaf ayyaanni kun ayyaana kabajaa, ayyaana jaalalaa, ayyaana milkii, ayyaana walitti hojjenne hunda keenyaaf itti nu milkaa'u hunda keenyaaf yaa ta'u isiniin jechaa eebbifi nageenyi mana keessanitti si faana haa galu. Kanaaf warroonni immoo viidiyoo keenya sheer kompliitti nu godhaa jirtanis guddaa galatoomaa. Isin jaalannaa isin kabajnaa. Ulfinni keessan guddaadha. Isiniin jedhaa baluun akka carraa taatee madaamatu harkaa rafe daama raffifachuu deemtan natti fakkaata. Kanaaf baluun walitti deebina. Toora irratti egaa daa'ii kanallee akka ammasnu adiqiinis qophaa'ee jira. Haati daa'imaa akka deddeematuma waan ta'eef daa'ima ciibsachuu kan deeme bisikoo hafi duure qamasnu. Mijoo kabajamtoonni jaalaltoonni keenya itti nu haa biifani itti biifna. Biifani. Oromoon biifaa qaba. Oromoon biifaa qaba miira gosti xiyya. Uffata aadaa kana kinoo eenyu dhaabbatee jira? Maalam beekaa eenyu sii bitare? Eenyu sii bite? Baabaa kiyyatu bite. Egaa wanta tokko isiniin jenna warroonni jechuudha mucaa keenya maqaa baastan illee baay'eetu baasee jira. Warroonni hin baasnes immoo mucaa keenya maqaa baasaa isiniin jira. Warri maqaa baastanii maqaan keessan irra caalmaa qabaate baasa qabdu. Baasa si qabdu. Egaa kaasuun keessumaan itti fayyadamamee jira. Kanaaf warroonni maqaa fakkeenya maqaa sun irra deddeebi'amee baasa qabu yookiin laayikii guddaa qabu baasa qabdu isiniin jechuu kooti.
Egaa ifama wajjin yaadni koo gara daa'ima waan na deemeef egaa kana fakkaata ayyaanni immoo iyyuu ka ayyaana gaarii kan jaalalaa kan gammachuu kan tokkummaa ka wanta hundumaayyuu immoo xiqqaannetti argannu waaqayyo gooftaan nu haa ga'u. Egaa kan bara kanaan dhugee immoo kan bara dhufuunis nu haa ga'u. Egaa bara dhufu immoo iyyuu warri yaaddanii akkasuma biyya galuu barbaadan biyyan baasoo jirtan akkasuma immoo iyyuu kan immoo ilmoos gochuu barbaadan kan gaa'ilas ga'uu barbaadan hundumaa waaqayyotti isiniif haa guutu. Yaada keessaa isiniin jenna egaa viidiyoos isinitti dheeressinu kana fakkaata. Egaa viidiyoon keenya guyyaarraa viidiyoo biraatiin immoo walitti deebiin nagaan of turaa horaa bulaay. Egaa irreessi immoo iyyuu fuuldura egaa irreessi guyyaa boruutti na fakkaate kan eessa akka ta'e hin beeku garuu kan Finfinnee ta'e kan Bishooftuu ta'e hin beeku garuu egaa guyyaa sana irratti wal argina isiniin jenna. Kanaaf immoo isin jaalannaa cabsee nagaan of taa'ii isiniin jenna.